amma mee xiqqoo of duuba deebi'a warra keessa yaadadha warri keenna abbaan keenya hawwonni keenna warri nu dura nu dhalchee dabre sun waan nu maraanneen kanan beekani takkaa qaama saalaa irraan gorsine warri keenna. Dhiibama jedhanii mallaqa guuraa jedhan mallaqni isaa dadhabe hedduun keenna akkamitti maagarraka yaa yohannaasu maagarraka birabbikal kariim alladhii khalaqaka fasawwaaka facadalaka fi ayyi suuratin maashaa rakkabak. Tola jabaa wayii rabbiin irraa waan qabuuf kanaaf isa kanan jechuu barbaada. Obboleettii Tiyaasumaan ergaa tana dabarfadhe jazaakillahu khayran rabbis irraa jaalatu rabbi barakaas yaa godhu. Sis tahee ijoollee diinaaf amma nan argaa yeroo tokko tokko mana ustaaz Sheekh Riyaad itti illee sin argaa. Jazaakillahu khayran osoo waltaatanii nama gartee ijoollee heddumminna nama isii jala deemuu kanaan waltaatanii yeroo tokko tokko nama mashaayikaa yaamtanii gorsi kenname baay'ee gaarii. Nama kenna ka safuu Oromoo keessayyuu ba'e kanaan amantii dhiisaa safuu Oromoo keessayyuu ba'e namni safuu Oromoo keessayyuu yaa'ee jira namni subhaanallah. Ustaaz Muusa. Yayi. An ustaaza miti Muusa. Ustaaz Muusa akkasi du'aayi godhaa fi maashaallah rabbi namallee isin haa guddisu yaadamurada keessa rabbi isin haa gootu wallaahi haadha faate jechuun nama hedduu takka jaalannu hedduu takka hordoofnu dhugaa dubbachuu gama shamarraniitiin nama hedduu biyya namallee taa'ee sagalee tahaafee ture uummata kana gandummaan qabdu bakkisii yaadde akka rabbi gahuuf du'aayi godhaa fi akkasuma biyya namaa keessa jirti bakkisii yaaddu bakka baay'eedha bakka silaa namni hawwullee akka hunda rabbiin akkasiidha du'aa sirriitti godhaa fi akkasuma immoo fayyaa isitti illee du'aa godhaa fi ija dura dhabuun feenu rabbiin sadarkaa isii olaa fuudhu nama hedduu sababaa isiitiin wallaahi sumayyoonni teenna tawaan beekne tabiyyaa baate akkatti silkee qabatan hin beekne akkatti haasaan hin beekne akkatti waa fahaman hin beekne hunda sagalee taatee fi biraan geette kanaafuu du'aa jabeessaa takkaa godhaa fi godhaadha maalee baay'ee irraan amma hedduullee hordoffii isillee hin qabu garuu mana sheekaa fa'aa dhaquu hin argaa achitti oma gaarii dubbattii nan argaa baay'ee irraa gammade anaguma ma dhageeffadhe kana waan baay'ee irraa gammade hedduu irraa gammade haadhallee jettee haadha manaa keessanillee jettee haati manaa keessanillee ji'a sagal garatti isin baatte jettee achi duran mootu haadha manaa keessan haadha manaa keessaniif haadha teessanillee bakka takka hin galchinaa jettee dubbii sirrii dubbii dhugaati. Ani jala kanatti illee xiqqoo jechisan argee barreessee waan barreeffama wayii babarreessee martuu bootaa qaba jedhe anillee sirrii martuu bootaa qaba haattis addatti bootaa qaba haati manallee addatti muluun bootaa qaba bootaa qaba rabbuu bootaa godhee jira. Kanaaf rabbi sii kadhanne obboleettii tiyya dursatti nama gartee dildila diinaa tahee dildila saba isaa tahee jedhu rabbi sii haa taayisu muraada kee ka diina addunyaadha rabbi sii haa guutu. Nama gartee nama haga jiru jiraate keessatti ashaaraa wahii qabaatee ofirraa dabru rabbi si haa taayisu. Haqiiqatti dubartiin kuni hawwai dheeressaa jeessu taadde malee dubartiin akka jaboodha. Dubartiin taarikni dubartii kun waan jaba jira bara kitaabattis barreeffame jira aqlittis lafa jira nabiillee sallallahu alayhi wa sallam bareechani dubbata waan kana. Dubartiin gaafa xumura du'a isaa san nabiin sallallahu alayhi wa sallam dubartii jedhanii bara assalaatu wamaa malakati aymaanukum salaata jabeessa waan harka keessan keessa jirullee jabeessa jedha. Wanni harka keessa jiru kajaan sun olomaayin tafsiirri olomaayin gariin haadha manaa jechaan fassaran. Dubartiin bakka jabduu qabdi. Wanni jedhanii nama tole mara isaadha duuba nama tole mara dubartii jira jedhan. Nama tole mara isaa duuba isaa dubartii jira jedhan. Nama badellee duuba isaa dubartii ma jira. Akkasuma namni bade dubartii ma hin qabne badeera. Ka tole dubartii ma qabaaf tole jedhan. Dubartiin tun yoo amantee yoo dhugatti diinaa qabatte abada ajaba dubbiin jiran. Didde taanan illee akkasuma. Dubartiin akka maleedha. Maa hin beektanii nabii kenna wanni haqiiqatti gara kaan irra buma kenna gaafa isaan dukkanni itti buute san barka dija waan jetteen. Akkaan bara amma dubbiin nu harkaa bade haadha faateetti na jabeessi dubbii kana jabeessi gorsi dubartoonni kun haa gorfamani bara akka malee dubbiin nu harkaa bade bara wallahi dubbiin nu harkaa bade gaafa nabitti lafti dhiite sani namni jabeessee nabiin qat godhee qabee jedhe dubartii ta'uu beektani bara dubartiidha.
Khadija, Khadija intal Khuwaylid. Isin tu kat gode kabe? Ma, ha? Ati mal ma, ma, ma ya do te ya do mal tu tijra ma. Ati mal na wan biya ke sanjir biya gal chitami. Nama rahima ke ti garte ufit tik abdami. Nama kana tu tik kata ma. Intik kata itu yang Khadija Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Immu hatau. Nara nama tikko wayo kabujra. Benu me abberaki ya birasige sa itenja. Walqata min anawfal janin achi fi degesteya. Dubarti. Dubarti. Yero du'a de man san ille nabi sallallahu alaihi wasallam isin du'a de tu san ille boko gama gama na ka dungatani ti Khadija ina kuno kun jibrili salama sitti karau du fejira ina kun jibrili salama sitti karau du fejira manni ke ka jannata ke sa sun ille ge fa mejira namni yo mana ge fa te jire mana ittigala jibril tu kana nan jire jire wan jetten Rabbi radu fe bara dubbin kun rabbi bira du fe jechura rabbi radu fe kuno jibril akana je hendati majira je nabi sallallahu alaihi wasallam rabbi sila hina wan je tilala dubartin akke sin jabdu ta te bara kamma mi di ratti gadibane akka male ta ne kana mi ti beka wan je te rabbi sila nagen di sirati hajira tu rabbi je chu isar rayu nagen ni ken namahini naga hari naga nagen isar argama garu jibrili bi sirratti nagenni hajiratu akana jette melala akatti sine ne melala sammu isilala rabbi rabbi nu naga na makenna mal nagar naga nagar gadu rabbi injenna miti garu jibrili bi sirra nagenni hajira hajiratu ammo mal ya tum kere mal ya doitama mana yo ijaratani jannamni mana ijarate ne manatti gala khadija wa nadamba ne tifakkata jannabi sallallahu alaihi wasallam jinnan mare mayo garte kadu ejrutat ما نمنا كان الرجالوت سيدي سانجرو ربي بانتي برا كان الرجالوت سيدي سانجرو أكسيت جان كديجا دوبرتي والله بالله دوبرتي دوبرتي فاطمة جارتي هارون الرشيد هو بيتني مي كتاب دوبسا بيسين بغداد الألتة بغداد الركاتي هاجا مكة تدي بيشان كنام نقال شيء سيرة جان أول سينان توني وقادي بشان إندورا Namni Baghdad irakaste haga Makkah ditti bishan galchite dubarti. Dubarti turte. Ma Rufayda ombeitani. Rufayda dubarti sahab ditti san. Awwali namo purshine egale isi rajan. Durri namo purshine egalte dubarti keza isi jira. Dubarti. Bara dubarti da. Ma sena islama khisatti. Namni yero jalqabatif. Mana warqi bareeda ijaarame tolfame kana keessan taa'u ufubiratti mana na ijaare namni jeellee bar dubarti ani mana warqii bareeda akka tolee ijaarame kana keessa ani hin galu yaa rabbi ufubiratti mana na ijaare ta'ete sun dubarti eenyuunni beeytani aasiya aasiya rabbi ibni li cindaka beytan fi ljannati wanajjinii min fircauna wa camalihi wanajjinii min alqawmi alzaalimiin ta'ete lallabdi sun isii bara bar osoo ciranii bar osoo ciran osoo akkatti mismaaraitti tuman mismaaraitti tuman bara mismaara gamaa gamaana nu sokay tuman garana garana mismaara hittuma dhiini irra gayyaa uf imma mal jetti bara yaa rabbi mana firauna kana keessa galuu jibbee jira uf biratti mana naa ijaari jetti jaan uf biratti mana naa ijaari akkana jetti jaan obboleewwan kiyeessa kanan jaa iddoo dheerese isi mataa natti tole jennaa wan isin asoo tokko natti tole jazaakillaahu khayran ani waan ati jette sani yeroo biratti deebi'an illee hiriyoota kiyyallee namni birallee kana gugurdaan narra baa'ee jira haha samu mana garte baniti atille irratti yaada kennata namoota gugurdalle irratti affeera jechuun siin barbaada rabbi muraada kee haa guutu hundi keessa warri azzirtan warri azzirtan marti keessanu nama hedduu azzira nuti beeka anamma qara'ullee yookiin anaa qara'e kana rabbi lafaan dha'et isin warran qara'in kana olgalchuu danda'a rabbi wallaahi billahi ina bara ana ka kara e kana kufizet naman kara in olba sarab nu nama tokkoti murtesun wallahi nama tokkoti murtesun nama tokkoti murtesun nama sirba da gefatu nama garte ga yero ka muzina ranten haram dalag isa kana rabbi in radike tarama san in radike ti ol galche kana ka salata male wan biran be ne kana gadde busu dan darab wallahi wala nuzaki ala allah ahadan nu rabbi ratina ma tokon kul kulesun in be in wantan izin nama lafada lakinu tujawaran jinnu isin nama jabaadha nutu gartee laafa hin jennu wallaahi wallaahi hin beeynu numarti kennaa keellaa kenna hin beeynu wanni nu beeynu waluma gorsuudha gomna teennati wal gorsuudha isa kanaan isin hin jaa'ubbaleewwan kiyya hundi keeysanu jabaadha bakka masiidatitti argamu bakka salaatatitti argamu keessan feena eddoo badarraa goruu keessan feena
ani dhiiga keessan isin dhiiga kiyyaan isin hin jaa manaa faara wallee dhaabbatetti xiyyalle faara wallee haasaa yoo balleessa illee dhiifa manaa godha hundi keessanuu isin jaallan. Isin jaallanna. Barbaachifti addunyaan hagatti bata nama waliif dhiyaachuudha. Isin illee rabbiin waan adda isin hin beeksise tanarraa isin gaafata. Nullee rabbiin nu gaafata. Qaama keenya kanaa fi waan dalannu waan goonurraa rabbiin akka nu gaafatu hundi keenyaa numa beenna. Anama fakkeenyaaf miidiyaa kanarratti wantoonni tokko tokko ka'uu fi osoo beeku balleessu jira. Osuma beeku oduma argu akka badii ta'e osoo beeku oduu argu ka'ee balleessa. Garuu hoo tokko tokko yoo laaltani beekamuu irra beekumsa qabaachuu irra beekamtii barbaaduudhaaf jecha kan waa hedduu hojjetus jira. Waa takka hin laalu beekaa. Amma wallaa irra caalaa jiru amma takka dheengadda bakka wayii tiktok gruppii keessa wayii yeroo gara tiktok keessa ola seente wal arrabse. Wallaahi takka garasii isima biraa ladduma isii teette zuumii keessa jirti ustaazni quraana qaraan zuumii keessa. Maa jette jalaa sagalee deddeebifteetiin jechuudha irra deddeebitee wanna jette. Isin tunillee zuumii keessa baatee dhuftee garee keessa teette salaamu aleekum. Mee ilaala mee keessattu uummata keenya uummata amantii musliimaa kan mee ilaala takka amantii biraa waan nuti jiru yoo dhufte salaamu aleekum achi arraba kana eegatte ka ibidda fakkaatu kan kan sila eeba de'eessa dhufe jedhanii namni bararraaqee hanga gurra cufannuutitti anumaa maraattuun tun gizee akkana gurra cufannuutu jira eeba de'eessaa dhufe wayii jedhe laalee arraba isii kana jechuudha gizee eegalte assalaamu aleekum jettee eegalte. Bakka silaa salaamata buusuu mallattoo ustaaza jalaa yoo dhuftee assalaamu aleekum hin jettu. Bakka keeriitti tu dhuftee salaamata hin garaatu. Bakka akkasiitti garuu assalaamu aleekum. Inshaallah jettee eegalte. Yaada kennadhu mee? Inshaallah. Inni hin kennadha. Rabbi na haa gargaaru. Achirraa eegalte jechuudha. Waan takka irraa hin beeknu. Irraa fagaachuudhaan waa hundarraa iyyuu walirraa fagaachuu kennu. Ustaazonni kennallee nurraa dheessuu irraa akka ka'e. Nullee ustaazota keenyarraa dheessuurraan kaka'ee kanarraan baddaa jirra. Hammuma dandeettanii hammuma rabbiin isiniilaaf isin itti yaa wayi fudhattii miti wayi argitii miti. Kun amma osuma isin argitan osuma tuun dhaltee suudii kana rakkattu tuun kun Dubaayin keessatti ilma abbaan qabne dhaltee fiddi ka abbaan isaatu eessa ta'ee hin beekne. Tuun asiin suudii keessa dhalti tuun asiin biyya biroo keessa rakkatti osuma argitu osuma akkana laaltee argitu fuutee dhufti. Ansila gurratti buusammu bishaan ta'ee akkam akka godha wayii bakka erfoonii wayiitiin ka dhageeffachiisanii barbaadu kan irraa hin beeku. Kanaaf hundi kennaayyuu rabbummaan nu haa laaffisu. Addunyaa fi waan chaayinaan gadi fiddi kanatu akkana nu godhe. Wallaahi rabbummaan nu kadhadha. Waan jedhu takka illee hin qabu. Namni kenna kun akkuma isin argitan ka guyyaa takka dawaa godhe sheeka godhanii kennaniif sheekummaa kennaniifi. Yoo guyyaa takka dawaa goote sheekummaa sii kennan. Gaafa kaayyoo caffarte gaffuudhanii sirra deeman. Gaafa kaayyoo waan takka dubbatte gaffuudhanii sirra deeman. Akkamitti ustaazni caffara jedhani. Amma duratti kun amma ustaazaaf siin as keessa jiran. Bakkuma ustaaza yetta san dubbisanii kun eessaa dhufe maqaa ustaazaa nyaate as keessa taa'ee haasaya jedhan. Maqaa ustaazaa nyaate. Jedhani kanaaf kabarsiisuuf kabaratullee rakkoo hedduu qaba. Wallaahi rabbummaan bichaan nu haasa saala fixanneerra walumaa galatti. Wallaahi amma wanni sun sirrii ta'e illee hin beeku. Anamma ustaazota mateen narraa iyyuu gizee waa argu warrama waa barsiisan kana yeroo laalu bakka gizee isaani qaamuma sitti ribatanaa iyyuu maqaa dhayanii isiin hoo akkas jirti hiika isiin saalfanne akkas saalfadha gizee akkanaaf akkana taatedhanii yoo haasan wallaahi nan saalfadha bakka achi laalee jechuu. Viidiyoo san dhageeffadhee xumuruu bitaa mirga laalaa dhageeffadha viidiyoo san. Maafi isaan illee abbootiin kennallee warroonni waa barsiisan. Sifaa itti godhaa barsiisanii jedha. Ayyee ifuma shabaqanna guchisina itti fakkaata. Xumurachuu danda'a? Xumuradhu walaloo ta'e xumuradhu akka hin qabu. Jalqabummarraa ittiin jalqaba. Gaafa awwalaa kaatu gaafa duraa sana miila jala jigdee booteetiin kadhattee ansi malee fedhu jettee itti kakattee
وفي ربا دبدي ربا دبسيته بدي ايشي مالي سوبدي امن سيته سببا كان كيتين فيران ادجيتي هادا في ابدان ما تينغرغر باتي قاما سيغدت وفي سي انفته بكا هادا ابا هوندا سيبوفته هيچيتي غراجي هوندا ستيمته اتي ارغا فوتي من اتي ارغا فوتي من اتي غلفته وانت يا دوسنا هوندا رارغتي وقال ما سدي اكا كرماتي تمنسك اللبدي وقال ما سدي اكا كرماتي تمنسك اللبدي كبجانا مما مالب سرى دبدي كبجانا مما مالب سرى دبدي يو كان الفولين شار رتقت يو كان برين ياتن امامان بوجفتو اتي هاد انقبدو سلاحين كان فتو وبلت انقبدو ديكو من سالفتو هنگا ستري اشي در رتي باستو فيديو ورابي لبود انتبتا مشكلة برباده إسيت دوبتا كجيبة برباده إسيت دوبتا يو إسين دوبتو قبلا روكوتا غبرتان تيتي مما ستي فاكاتا جالالي خليسا إسادا كسيلا جالالا في ميتي كرشيف سي برباده كاناف غن تانتاني سرات تراوتا كاناف غن تانتاني سرات تراوتا ورومون همبيكو نمجدان جالالا كان أكنا وجيمك أنو ياماما أناتشتو كوتو فونغوتو أجيسا جديتو مما كي أرومون تغيسا كباجانا مما إرغسر راد أبدي مال غوتري كاتي بانغالي جالتي جالالا دوغادا إسر را أرغتي جالالا دوغادا إسر را أرغتي أنغاشان دا غوتي ميدير را أوفتو جالالا كنتي إتنا غرسيبتو أكا قلبين جرا تسغبي أرغتو أرومون نبيكا دوغتي جالالا أرومون نبيكا دوغتي جالالا كان أكنا وجيما كان نيامنا تيسي صاحب كان نيسا والد تلاكينا بفتي جراتو كو هجين غرا غرا بفتي جراتو كو هجين غرا غرا شامران كينيالي أمانان هدرا كايو منا باتني ماو دغتو سلا كايو منا باتني ماو دغتو سلا ستري وفكا با سترين أبان تولا ايرو ما في فود أحماو جرجرتو سلا دوراف دوبا إساكو رجو دافيالا سر ملالتاني دوكا هم فيكنا سر ملالتني دوكا هم فيقنا نما ممكرات التي قرأتو دافيالا نما ممكرات التي قرأتو دافيالا يانسان فيقنا بك نما عرفسان فيقنا اتل لي ولين تاتا بيك بك سان نور ايت اتل لي قودة كي سفرت اجال لالتي قرران نجيت اجال في قرران رقاس رت باكا قوياك يا كناف وان كيرين قمنا يو ارسيني ردو فيل لي أري أبيرة ترى ماله إن جيفتنا أمبريان كيا والإهدام النمني ويتجر والإهدام ويجبر ويتركة تركو كيسا جهيبر يا كسيجت شورا أم بوليتي تنارفاتة تنا لف مدور هردوف نجت شورا الغرب دوبت شوان أكيسان اللي نما دوبتو ميسي يو جيم وفي تفت يو كان يو ربكو يك غبات دوبتي نما كاركاسي سو واي نما دوبت شو ماله غبات نما رب سو وانا أم كريف جراني سان وان استلاقا إلى نمني دوب نجت شورا من كيسات نمني هاسو كيف فوش مرن اول بهاني يررت دوبتا يرو اما كان جيتو ربليان كي توكتو كين دو يكون ما هدو حياء انا مره فو دجيتو قديرا كشمرا والله دو رب دوبتو هدو حياء فو سلا شمرن چلفتي جنا بر شمرا يو فو دو كانو يو فو رو رو كانو يو كد تنو يو اول بافته سغلن دوبتو چلتي سونسي جالچو جان تارا اتي دوبتو يو متي عربا نما